السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو التوتخين يخاف جمو تي في سلاماتي خان داو تشاجرتن حلال شو اي غالي جرا خيسوما غينيا خان قويا الران تنا خيسوما جالكبا درقاقو سوفتير سيدي اول ايفي في الدلاجي يخاو كريت قولي هواساف قما تشاجر اكاسوما نمنيخون والتجيلي غرغر الرتي نما تاليا ريكوغنيشينا كابو درقاقو نبيل أبدي هرمايرا أس استوديو حلا شوية أفير ريجر نبيل هندا دورا إيروتي أرساق وتي هرمايرا أسنا أركمو خيتي في الدوغالة هاي الدوغالة طبعا سنين ليه أكم جرت هرمايرا سكرا بريدو هرمايرا بريدو ما شاء الله ددوانو ناتاتي هرمايرا إيه مقالة بريدو كليدسي بريدو مقالة بريدو نا تيكو كبنا سيسان تون قرانا بوا آتي قانا مدري لو آتي كذي أجل أفتا تيكو سكبنا هو نيني نما كوفا سيستي أكتاك إمو بيتي سكرا بيتي سكرا بريدو كوفا سكرا وزن تي سكرا وغنجو بريدو لا يتو نقا شكرا نقايا قبدا نقايا الحمد لله وري عرماتيس نقايا قبدا هندو نقايا قبدا نقايا سالي آتي اللي يدوس جالة الدو ربي سنع جالة واني سنين جالة مي أبليكيشن سيدي اول هاساف غوما تيتي دوتا كغلا تمي غلطه فاسي افير هاي مي اكامي سينو في يعني ابلكيشن وتا خنا يو هاوس اوف تيرا تولتو دا بسم الله والله يا جلقبان اصون سوفتيري امبرين جچو اصون سوفتير انجينيرينج سين وان سين درون بهو غاف تو كو تشو تكو سينا تچغما سيدي بيسون سي غلي چو خطا سغل فال امبر دان خطا سغلين بردا نصول لالوتين فيسبوك اسلكي تقو كان قبل شاينا ذاك سندرت يصول لالوتين نو نوكيا كان قبل سندرت يصول لالو ناجايب سي استكمتي نما ديله نما بلينا ميك انا خيسا غيزين ان ابلو جي ابلو غند خينيا سنافيتو جرا ماشين اكميتو وان كان دوبا جرا جي ناجايب ابلو غيزين يا كمي جراتا غند مودينا نافيدا انا فكم نافيدا ادونا اجايب ونيس انا مو غيزين في اسمون تي غيزين كستي اجايب unconsciously waina khisa timte turte jo son antiyadi bodarra gafan khudala maseno facebook social media na dadda hun distraction ya dadda achi namasha khala shakhali gije dumademo abakat facebook go sitindis sa shakhala sanifjetin anama bilbilata kan qaba silki silki samsung idi tanin qabu takka qochu finde ma khudala ma poppa finde ma tanahu number ba chi tujetin mucha jolete ni karaso ko khadrasa ko osoni tiyadin osoni dimamin ho silki tan furaddu yedin khannef furaddu tiyata no wani furaddu yani na tanaho yedin khannef min faru yechu social media angasan aya samboda silki tan furote deme an qonna ne galechu gizen qonna gale resultin baredu yechi nagamachisti hali qonna nagamachi silki dabun san na to egal yon dabarami silki tachin dabrochu khitaban furdo yo khafatanan dalaga productivity ni idade kacello techu samboda mida social media gafa san marketing jerechu angazoku nida distraction ya dadda na marra fiduha marketing jer sanduro qochum turren khuda khola maduro dalaga iyaluma wana kasakati khaisan turre qutuma khola mati khataba bane dubsi gele qapti lama fan fidena kamana ba harama techu gafa san mashallah na jaif siste gizen na jaif samboda gizen akara kote yar kera ko social media anta marketing jer egan bare boda akka carra gole rabbina computer science ka number duha harama university carra nage ega carra san nage wogga dura wan baratu juro nagare calje abu mahiya chana chitamale barnoni sensi na khani infene turen samboda egan wogga lama fase ni mucanto kumcan gondarto ku sai bahiya way wala rada dabar fanna na dabar si course sana course android software ka stol chana dabar galgalo thora maghribe goda ha hal kan sangizen arke akat go don jalgaba wa barnonne ba khia dume arabarno sa khie gele yeti asboda na ba na bara ta khala bi gele university le afurtami lama ulta bi yatana khisa jultana khisa ti iragudan dirqi warati fkhachita o heddo shakki male amma anu na me to konna unna akami marin jani ummati ya managale bak hirar to koni jinami abban khie nan disu yona kana gode namni barachu yecha barachu qamamani namayecha barachu qabu yecha namani duga akasitti ofi ofi haye akasitti samboda barnota bahya disetin barnota nabile gale khiye chu natanan yechu nagamachi se mashallah samboda egane gale
ittiin fufe baqqa kilaasiilee harkaa lallaafate sanboodaa yaadadhe aha wanti gaafa haa namii dhuture san waan sanii waan jibbamaa sanii jechi haa santutti na haasee jeetiin yaadee eegaleemma dura yaada qabaachuu qabdaa malee yaadaan akkamitti taate akkam faa qabaachuu qaba akkam ta'uu qaba jeetiin eegale yaaduu eegale jechuu waa'ee sooshaal miidiyaa sanbooda guyyaa tokko saayiba kiyya tokko asinni nama as direedhawaati rabbi rahmataa godhuufi daftara xiqqaa tokko naa kan nootii tokko kanatti eessuma isaati jarman irraa fideensa naa kanne anaaf furadhu jee naa kanne gidee naa kanne jechuun mucaan sana masaa miinaa keessaa ni du'e. Irra barreessee naa kanne bisimilaa irrahmaan irrahim jee tarasati haxxii adda addaatiin afaan arabiitiin barreessee irra naa kanne daftara san irratti hatawu eegale waa'ee sooshaal miidiyaa jechuun. Yaada akkamittiin uumuu danda'a. Baay'ee daawwattootaaf akka ifa ta'u wanni haasawu jiru kun appilikeeshina mobaayila irratti daddabarfattan kana appilikeeshina san uume jechuun appilikeeshina san ta'ee hamataa keeti jechuudha. Oofi. San booda gideen barreeffama saniin yaada hatabeetiin eegale. Egaan yaada san barreessee xumuree booda hojiittiin seenu eegale gideen hojii seenu hojiin nama dhibdi san booda yaadni achirraa naa ka'e jechuudha jibbansaan sooshaal miidiyaaf jalqaba qabu sanirraayi yaadni sooftweera tolchuu kun anaaf naa dhufe haramaa keessatti jechuudha osuma rakkoo meeqa jirtu. Hedduu bareeda. Eegas yoo amma sooftweera kee keessaa tokko maqaa milkiidha. Maqaa sooftweera kun akka feesbuukaati akkuma daawwattoonni iskiriin irratti agarru kanatti akka feesbuuka fayyadamta waa poostu godhu dandeessa istoorii gallakkista. Istoorii dandeessa waa poostu goota akkuma feesbuukaati jechuun akkami yoo maqaa milkii jiru kana maaliif itti feete. Ilma milkii jaamu qabdaa islaam. Gaafiin bareedduudha maashaallaa maqaan ammoo xiqqoo jalqaba jechuudha maqaa adda addaa yaaduun ture. San booda akkanumatti akka tasaatti maqaan milkii jiru kun naa dhufe hiikkaansaa bareeddu. Jechee ammaas dhufe jecha afaan Oromoo bareeda. Namni hundi maqaa fadhu jechuudha. Maarkeetingiifis ni ta'a ifiis ibsuuf ni ta'a waan dilaaf ni ta'a san gubbaan. Milkii ennee gisee kanuma jalqaba kaayyoon turte maalii enne rakkoo sooshaal miidiyaan fiduu ture san furuudhaami sanammoo maqaan sii milkii tanaaf milkii ennee saksiis tanaaf maqaa kana filanne. Hedduu bareeda. Akkaataa amma appilikeeshinii akka feesbuukaa fakkaatu kana ha milkii jaamu kana yeroo ammaa tilmaaman nama hagamtu fayyadamu. Amma gaa wallaahi namni adda addaa oliif dabarsu bakka adda addaatti oliif dabarsu ni jira. Sani ala ammoo jeenuyini ka beekamu ka lakkoofsaan amma nuti agarru nama 10,000 ol addunyaa guutuurra jechuudha biyya adda addaa Uzbeekistaan irraa nama milkii fayyadamu jira. Wallaahi. Nama Uzbeekistaan irraa milkii fayyadamu biyya adda addaa jechuudha nama adda addaa. Akkasii amma nama 10,000 ol. Amma nama yoomi ka kireeti gootee hawaasaaf dhiyeessite qabbantee hawaasa pileestoora irra keessa. Egaa pileestoora irra keenya gaafa noovembar. 16 har'a immoo noviembar takkaansaa amata jechuun xiqqoo malee almost amata. Duba hawaasa keenya dila kana keessa amatti akka keessa namni 10,000 qofti fayyadamu haa bitinu Uzbeekistaan teessee fayyadamtu kun isin laallata akkaataan daawwadhu itti godhatanuu akka amma iskiriin irratti agartan kana daawwattoonni halaalshoo akkasuma maatiin halaalshoo dheeyxanii akka appilikeeshina kana daawwadhu godhatanii akka fayyadamtan gamanumaanuu. Affeerraa teenya isiniif dhiyeessinamee namni gamana si'a deebisu. Akkaataan milkiin sun akkaataan fayyadamiinsisaa akkuma feesbuukaan fakkaata. Achirratti akkaawuntii ni qabdaate achirratti. Meeqa foloorrike. Foloorrike. Kee beekaaf xiqqeessite. Noo lakki hanguma nama kijibuun hin taatu hanguma nama foloon godheen qabaan amma. Ka hedduu qabu achirra kaniin arginu Ustaad Sheekh Anwar. Maashaa Sheekh Anwar milkii ni fayyadamani. Ni qaba yeroo baay'ee illee fayyadamu baatu ni qaba. Isaatu hedduu qaba 2,000 ol qaba inni. Maashaa Allah. Sheekh Anwar Yusuf. Anillee na qabtu 1,700 fi hangas. Qoye warri haramaa nama nageeyaati maal taate ati jechi kiyya. Amma halaalshoo ifi yoo banteeni duuta namaa si ajjeetamu maal taata. Wallaahi. Egaa maal taata. Humaan ta'u. Rakkoo ta'e hangaa ammaa dilaammaa tursiisu. Maali si godhe waan si godhe jira. Laggi hin jirtu. Buufata poolisii hin dandeenye maali si godhe. Rakkoon takka hin jirtu inshaallah hibanna amma hibanna hariirra. Egaa narraa beeku diddi afaan Oromootiin si haa himuu. Obboleessa naani banta gaafiidha. Sooyi ba'a wallahi akka obboleessaa daraniitti si hibana wallahi.
قالت نقي بنازا اوكي اما اكمل كي قلت لي مني فولور دوك ابو شيخه كان شانوار يوسف يد الثاني اتيت فيريفيكيشن وني كبا رايتي وان نيك ابي فيريفيكيشن نيك اب وان رايتي سنتش اي نيو فخنت يا جاما حغاما يون يا دديغا اما شانوار لين نيك ابا اها تشمي application a milky male khabir otille asab guma chite jirta khakka jalo jodo ko gema gada haja usan malio jalo fi gadan kun mali faidan sani jalqaba gada ra egalle an gada ra ne egalle gada jalqaba tumabaru fechi hal malalu hal masoftiri tolfa moha nimma lafatti arku fi danda ma yarku fechu sani fin testi fi lalalu ture yeroo hanga takkaleen irraa fudhate paakeejiin amma paakeejiin namni teelee irraa bitatu jechuudha. Paakeejiin teelee irraa bitatu karaan si dheeraa sagal sagaltu jettee ammaas jettee ammaas karaa dheeraa kana gabaabsuuf jechuudha. Paakeejii dheeraa karaa dheeraa kana gabaabsuudhaaf gadaa kana bakka wanti kun karaa tartak isteeppii takkatti namni tuqee gadaa paakeejii irraa paakeejii akka bitatu akka karaan ittiin dheeranne jechuudha. Gabaabsuudhaaf hawaasaaf karaa qallaa karaa iizii jechuudha. Kana goone qatti aanu jaaloo. Jaalo mo gemi khunis akuma gadaatte chu gemi amma katita umbeon gemi katita batamale a katita umbeo tuno mo nitati gemi an nabil gemi goru ni danda ni dande sa jeeti ne gele tambo do wana dadda nama wana kasi godu be ko dadda qol qunna me laletin hala juru lale tambo do mo kore wan tiko ha baka namnu ma kanya kan mata ka dandam to har ku da fjalo san gemi san bas tate gadan agamana me ka fayyada na me ka to download godan gada na ma heddu fayyada garu gafa san yechu na ma haga khuma bashani ol khuma na ma tikisho fayyada muture gafa no jel ka bas no tis promotion ira dalina ka siton dongo na kuma introduction itin dcn okay na ma me ka fayyada ma tilmama tilmama na ma khuma oli garu khuma alla kam khum jalo jalo len tikko san yula ngas ma garu okay amma softwareota sadin khane chuqa agama ummata gumaati yaro dalagatana takkajatte egaltu namni dechantane sidarbate nijira ni adatta abo mal tese walallaita hakare yesalege ma yakam jiwogoda za nijira ni kanani adatta ajechi kasiti directly namni abalu dufe yakasiti nalechu nagale nagale addasi makan mamal dozir dofi jechi na ummatu ma faka wannata ugi wanta kadalagu flafahatu mata khaysana namal wanu majiru wanne kanasi kunname ni kunname ni kunname ero du kunname chi akam taate fa ha ajechi ummatu ma fayati ni asti software and lagaita ajechi ha mambara ma khaate class indeni mambara ne aste se computer laita namad hedduja ajetti sunu agam takadi ba sirafid wadan ta sani tete gama dalaga sentemo e wallahi duga khisani aye jettemo akam ta a jalqabechu isani fechu an wantinin amma wanti philosophy nam furade wantinin khaan nabil khakana je wantinin san gar situ de munjirtu wanin san prove godun jirtu tanafu isan onni sar rakatani finjur to echa wata ka proof yi wolunde mo wata ka sigarsi sunde mo atin rakatini ana goda atin dararamini jeedin itidi se chu yalqaba samboda mo ibba ka hanga to ko qabachu agaran na ma feddu kasiti wanin godu wanin rajuro chu namni imbe ho chaljez ma namatu sa yo be khedi ko namu wo mo honda wechu ega go te sala yo la farat yar kan fa bare du male eddu bare if dura yo arkan akumatet san negative negative heddu de duma salam sheisu mala negative san endu bareda taate me application ne ke ga play store rajira barada bre amma kuma la ma diddam khana facebook ni galinsa billion saddetta mi jaha galin milkiyo bara khana me waani jira tabbi waafide da wanne kasiti yachu hinjiru sa amalan hagana yete la cosa lei mubad yo rabbin fide galaton fachu ta kai jirame fide rabbin subhanahu wa taala hangizo koni jira godin ninu ragode dumini sa ga inde hedu da hangizo koni jira shakki male yachu hangizo koni jira garu amma ka facebook adim
akka feesbuukaatiin miti moo akka akka biignaraatiin. Akka biignaraatti wanti hamilees godhee dalagaatti aan tokko dalagu godhu ni jira. Waa ni jiraame. Hamirra jira mirkii kana moo appilikeeshinoota lamaan kaan. Jalqaba jaaluma fakkeenyaaf jaaluu gaafa eegallu xiqqisho hanga tokko guyyaatti dolaara 36 fa'aa maal gidee namni hedduun taphatu. Waan akkasii inni san booda ammoo milkii itti rooyyaa. Amma milkii wayyaa. Milkii wayyaa. Milkiin meeqa yoo deegaa wanna kee ka dhuunfaa keessa seenuun fedhu. Immoo wanni jiru numa jiraa. Ani jira hanga tokko. Maashaala rabbi dandeenya. Wanti isa oofu jechuudha. Wanti isa akka inni jiraatu godhu. Masuufni milkii ni jira. Dibeeredha. Rabbi dachaa itti si'a ito. Ni toltis inshaallah. Daawwattoota keenya dhaqaa milkii daawunlood godhadha fayyadamaa jenna. Mee sooftiweerri kun hawaasa keenya biratti baratamne akkamitti hawaasni. Namni afaan kana dubbatuun ka softiweera uumu hedduu haa xiqqoo hawaasni immoo waa'ee softiweera yookaan appilikeeshinaa dilas hin beeku. Akkamitti cichoominaan waan kana itti fufuu dandeessi jechuu kiyya bikoos hawaasni ati dalagu jirtuuf dilas waan akkanaatiif xiyyeeffannoo kannu mee kanarraa. Dhugaadha wallaahi. Jalqaba beektaa wanti sitaa nama oofu. Wanti nama sosoosu hamilee akkasii miti. Hamilee yookaan immoo waan haa. Reaakshinii hawaasa keessa irraa argattu yookaan waan argattu jechuudha. San dhuguma keeti hawaasa keenya bira bal'inaan hin jiru. Amma yeroo ammaa sanatti jechuudha. Namni sooshaal miidiyaa fayyadamuu beeku hanga tokko. Milkiiyu feesbuuka jaaniin jechi maquma isaatu haa. Wanni ammoo kanarra nama kakaasu akkumaan jalqaba siin jee san hamiluma jirtu hamiluma jirtu jechi taammataa keeti. Amma fakkeenyaaf amma yoo sooftii wanni ammaas tabiraatii jechuudha. Hawaasa yoo hawaasni kun fayyadamaan taane yoo hawaasni kun waan san ka fayyadamu taate hawaasa kanaan gargaaruuf ni fayyadde yookaan immoo anamma fakkeenyaaf milkii jechuun maqaa biraatiin osoo namni tokko kaasii hin beekne lokeeshina fadhi irratti diplooyi godhee yoon gadhiise nama abaluu gadhiise namni osoo hin beekne jechuudha lokeeshina feetarra godhuu dandeenye sooftiweerii onni gaarii fi tan as jiraadhe jecha akka dukkaanaatti lokeeshina kana qofa rabbanachuu hin danda'u gadhiise namni biraa fayyadamee achi naa dalagu garuu ammoo. Jalqaba asumarraa hin eegalee. Asirraa hin eegalee hamileen wanni yoo as hamileen jiraachuu baattellee jechuudha. Yoo si hamileen si godhamuu baattellee iddoo biraa irratti waan qilleensarraa waan ta'e gadhiisuu ni danda'amti. Ammoo gaafa hawaasuma keenya kanaaf haan osoo hin ta'in haan hariirraan introduusii itti goone itti galchuu osoo hin ta'e warra seeni kana rakkoo akka reefu yoonnee san keessaa baasuudhaaf baay'ee milkii ilaala. Hayyummaan teenyaa jechuudha. Contents with value yennee wanni nuti haane jechuudha. Instagram irratti amma fakkeenyaaf moodeliin takka waan sensitive jechuun amma fakkeenyaaf intaltii sirriitti hin uffatiin takka. Namni waan takka keessa hin jirre tokko jechuudha. Social media magnify godhee laayikii miliyoona meeqa qabdi. Waan takka godhutti hin jirtu qaamasiif garsiistee laayikii miliyoona meeqa qabdi. Waan akkana kana qannasu yookaan immoo xiqqeessuuf hanqisuuf jechuudha. Fakkeenyaaf bakka intala sanii jechuudha yookaan immoo nama waan hin taane waan sensitiivii waan qalqalbii nama harkisu guddisu advokeet godhu osoo hin taane waan nama fayyadu. Waan barataan kutaa 12 yoo ilaale irraa gammadee isa fayyadu waan nama fayyadu jechuudha. San advokeet goonee haan ammoo xiqqeessu yookaan immoo filtaraatu goonee haa xiqqeessaa gabaabsaa intalti sanillee akka qalbii isiitti deebitu yookaan immoo namni waan sensitiivii gadhiisanillee akka qalbii isaatti deebi godhuun. Kanaafuu hanga. Haayyoo akkasiisan qabdutti hawaasni yookaan reaakshiniin hawaasa bira jiru xiqqaatee illee ati haqa'umsi numa jira jechuu fadhe. Inshaallah ni tolti. Maaltu jiree beektaa Nabiin? Eegalli kun ni ulfaata. Dhugaa. Eegaltee marxalaa eegalaa tana dabarraan immoo achi booda karaan ni mi'aawa das jedha. Namni hedduun tokko maaliif si fakkaata hawaan jee bakkaan hin geenye. Bas dafee harka kanna. Waanta akka ni eegala yookaan jecha namaatiin isatuma gubbaa gadi yookaan akkaataa qabatamna inni irra jiru haala inkamasaa yookaan akkaataa inni irra jiru kanaatu qalbii isa cabsa. Tanaaf addunyaa tanarraa parsantii dillii tokko akkanuma useetuma nama normaala ta'e du'a taaziyaa taasis namuma 32-34 ta'e. Maal isin jechuu barbaadeeti eegala kana yoon oobsin rakkisa. Eegalli yeroo hunda ni ulfaata. Laaftu wayii gizee dhalannu wayii laaftutti isa.
process abar bahati sagal egasi ulma bad egasi akana harkan dind ilke basta nidabet kutata kabarat asgamunu amata shana ka aradura bakatana gahuf barhawatur duwa rabbi asin nuge kana yogalatun fanne tasboda ciccomina netufne mango ne rabbi ni goda bar rabbi zannu matitori bas na goda amanu shahadataini ashhadu an la ilaha illa muhammad rasulullah qofo sante amanu abdi isarrakhayu abdi irrakhayu kamna kanuma amanu qofti mar faidan gabdu bar na goda wan jota ka abdi irrakhayni nu god nuti miti namni kafiratu yo lafee waan takka dalage bas waan laffaatii isaanii argata rabbiin uumeeti addunyaarra isa fideemi kanaafu yoo laffaati laffaati ta'e ni argata kanaafi namni musliiman ta'een dirmi tokkos waan jee bakkaan ga'u jira maalayyaa nuti ammas bii salannee dhufnee duba maan hunguune rabbi nutummaan hardu warka baqa dalaynee yoo ilaalcha abdii rabbiirra keenya nu godha ni taha milkiin amata lama shanan akka arraa sagantaa tanarratti hordoftoonni si miliyoonota ta'anii naa qabannu miliyoonota ta'anii inkamiin milkii tanarra argamtus bu'aa bareedduu taate milkiidhaan applikeeshina milkii sana eebbisuuf milkii wal arguuf ta'e rabbi abdumarra kaayaati abdadduun bakka namaa hundumaa abdadhaamis wanta akkan sodaate mee gamana si haa deebisu Harmaa Yuuniversitii irraa baatii muraasa dura eebbifamtee ture. Software engineering akkam ture yoo akkaataan amalli dilli sun akkamitti dabarsitee akkam ture jiruun. Amata kana baatii hanga tokko dure osoo amata guunne egaan eebbifame gaafasiin eebbifame Harmaa Yuuniversitii irraa softweeriidhaan asitti amma sontiin bira dabruun feene jechuudha dhugaa yuuniversitiin Harmaa Yuuniversitiin jechuudha anaaf. Akkaan allaaletti ijatii jaan jechuudha yookaan immoo hubannooti jaan yuuniversitii bareedduu beestii jechuudha akkaan an arketti jechuudha namni biraa haa waan kana hordofu yoo jiraate illee haa haganaa yaada qabu yoo jiraate illee haa waa'ee sanii akka baruun barbaadu dhugumaan jechuudha. Taatti aantu proosasa hedduu ture jechuudha anama fakkeenyaaf gaafaan dhaqu yuuniversitii Haramaayaa kompiitara. Filmiin irra haa jechuudha. Bakka miidiyaa wayii tokkoon itti banuu beekaa yookaan nashiidaa waan itti muuziqaa waan itti banatan kanaan godhuu beeka. Kompiitara qiyya intalli adaadaa siyaasa kanaa kan ta'e hedduu haala waliin itti fayyadamu waan hin jirreef saayiboota qiyyaaf hin qabne. Osoo itti fayyadamuutiin isaan fudhatanii bakka waliin itti godhu hin jirtu hin beeku. Gaafaan dura kilaasii achi dheenee barsiisaa tokko nu barsiisa Daaniil Jaanii mucaan sana ni amani. Gizee inni piroogiraama duraa haa ta'u koolii duraa gizee inni barreessu jechuudha hundi namni ijoolleen biraa naannoo adda addaa irraa dhufti agartee turte achi dura horii arkee ni jira nuti ammoo ni baareenye afaan akkanaa maali ni ajaa'ibne jechuudha. Harmaa Yuuniversitii irraa achirraa hin eegale aliifirraa hin eegale amma ammoo gaa yoo xiqqaate kompiitarri akkamitti dalagaa yoo akkas ta'uu baatte immoo. Akka itti dalagu sanoo akkamitti godhanii angoodhu baadhus namni sana akkamitti godhee haraara namirra deeme jechuudha amma fakkeenyaaf namni makiina isaa fi hodhu jechuudha akka inni itti hodhu ni agartaa miilarra haa'ee akkana godha hanga san ni hin qaba jechuudha yoo xiqqaate hanga tokko hubannoo ni argate jechuudha. Taa eebaa ammoo gaa achi keessaas koorsii adda addaa koorsii itti fudhachuun feene humnaan si fudhachuu qabdu jiruma keessa jirti. Akka ati barbaadde waan siin deemne jira ati waa dubbistee waa baruu feeta as barsiisaan assaayimentii qabda siin jira ammaas yoon haqaan hima yoon jee fakkeenyaaf amma amata lammaffaa dura qabxiin tiyya bareedduudha gaafaan qabbaa qiyyaa qaroo san qabxiin tiyya bareedduudha jechi waniin irra fokkos godhu barnoota qofa san booda guun softweerii irratti as xiyyeeffachuu eegalee wahiin godheechuu eegalee waa meeqa waa hunda bakka takka qabu hin dandeessu kilaasii faa fakkeenyaaf hin dhiise. Softiweerota kana uumuuf jechuudha. Almost amata lammaffaa booda nabiin yuuniversitii keessa hin jiru achii fayyadama malee achi bula malee hin jiru lakkoofsaan hin beeka kilaasii hangaan dhaqe. Wantiin kana kaasuuf maali? Konsantireeshinii murteessaadha. Fookasii murteessaadha. Xiyyeeffannoon sirrii murteessaadha. Silaayin amma kilaasii irratti xiyyeeffadhe jechuudha. Shakkii malee softiweera dhiisiiti.
eebbifamu maanta ama achi ammaas wayin qaba wayin beekachu yoo son ta'in xiyyeeffannoon murteessaadha. Xiyyeeffannoon sirrii murteessaadha. Haramaa yuunivarsiitii gaafa piroosa akkasii ture fatana adda addaa ture. Gaafaan eebbifamu fa'a hedduudhaan gammada. Gaafaas keessaa baane rakkoo tana keessa. Saayiboota kiyyaan akkas jechuu turre garuu ammoo gaafni dhumaa akkas hin turre jechi eegaa waan hin qabarroota keessaa bee ture jecha. Wanti akkasii na dhagaame hin jirtu guyyaan hojii gurraachisan uffadhe. Daahu jiru bareedduu ture baga laffaate baga eebbifamtee jenna. Mee dhumarra wanni naan guddaan asiisti fideefu guddaan tokko durarra galata itti aanee yaada tokko kana bira jiru jira yaada sana miidiyaa irratti amaanaa si kannu. Maal si fakkaate na bee. Sheekota dilata akka qabna du'aata dilata akka qabna biyya tana keessatti. Sheekonni kun immoo laffaatiin isaan laffa'aa jiran. Akkasitti dhalootaaf hafaan jiru. Because nuti hundinuu humnaa bara. Wanni hundinuu duuti. Wanni hundinuu kuta. Xarapheessaan kunis ni caccaba. Wanni takka naafu. Sheekota amatoota dila kana hawaasaaf laffa'an kana ati ogummaa ta'eetiin bifa appilikeeshinaatiin sheeka tokko lama darsiiree isaa taaga ammaa hunda ordara qabsiiste tafsiira tajriida. Fiqhii siiraa waan rikardiin jiru hunda ordara qabsiistee waan viidiyoon jiru hunda ordara qabsiistee akka dhaloonni appilikeeshina kana buufatee bifa appilikeeshinaatiin dalagame dhaloonni appilikeeshina kana buufatee sadaqatu jaariyaa egaa ati duutallee ajjiin akkasii deemtu yoo goote itti yaadi. Naaf galanii ulfaata. Immoo bu'aa inni fiduutu irra darsii sheeka tokko bifa appilikeeshinaatiin tafsiira isaa akka jirutti sheekota akhiraman ta'uu mala ka lubbuun jiran ta'uu mala tokko ispeesifik gootee tokko filattee yoo akkasitti irratti dalayde waan borullee egaa duuneellee nu fayyadu dhaloonni ilmaan keenyallee irraa fayyadaman ta'a kun yaada na bira jiru. Dhugaa namoonni yaada kana milkeessuuf nabiin qunnamuu barbaadanii bilbiltanii fi jabaadhu horma keenya jechuun ni dandeessan jenna. Ta biroo. Majlisni Oromiyaa hagam takka akka tattaaffii godhaa jiruu fi akka laffaa jiru ni agarra. Akkaataa baasiisaa akka itti to'achuu danda'u, inkamasaa waan isaa seenu akkami akka to'achuu danda'u, akkamitti akka bifa appilikeeshinaatiin bifa sooftiweeraatiin kanas majlisaa wajji taatanii yoo dalaydan kunillee waan dhalootaaf waan takka gumaachuu dandeessu. Jireenya namana harka kanneen ni taati. Laal maaltu jireenya ta'a nabiin irra deddeebi'ee immoo jechuun qaba. Ati namni jaan waan ifiin jedhu san ta'a ilaalchi ati ifitti himtu waan faayidaan qabu kan yoo hojjettu taate waan takka atis akkasuma taate. Lakkii addunyaa walitti dhiphatte tanaaf ana furmaanni appilikeeshinoota naan dalagu kanaatu furmaata ilaalchi jiru yoo as keessaa burke yoo amileen dalagaa jiraate. Baasiinleen wanni itti dalayduulleen jiraachuu baatu wanni san waan miidhagaa. San dura yaada kana akkam irraa ilaalta. Responsibility ati naqan itti furadhe keebalee inshaallah. Anaan dirqama funya qorqoroo osoo hin ta'in ittuma yaadiidha. Hayyee absolutely rakkoon qabu inshaallah. As booda appilikeeshinoota akka hawaasaaf gumaachuu niyyaa qabda. Amma yeroo biyya inshaallah amma sila wanta saatiilee laaluu ni dandeenya amma akkumaan. Barjini Android qabnaa milkee amma warra iPhone hin dhiyeessineemi. Yeroobbi jee inshaallah. Warra Samsung gafaa. Baatii tana jechuudha. Yeroobbi jee inshaallah baatii tana yookaan moota itti aantu milkii yookaan warra iPhone jechuudha. Warra iPhone. Apple Store irratti ni dhiyeessinaaf inshaallah. Hedduu bareeda. As booda appilikeeshinoonni hadde ni jiraame. Ni jiran amma fakkeenyaaf. Akkuma rakkoo irra guddaa rakkuma sana irratti xiyyeeffadhaa beektaa. Rakkuma fuula. Rakkoo amma jirtu tana jechuudha. Rakkoo dilaa jiraame amma fakkeenyaaf namni akka amma namni biraa bilbila gidee fayyadamu khayrii irraa arkutti sharriinis hedduu jira. Sharrii hedduu jira karaa sharrii tanatti gadhiqqeessan. Fakkeenyaaf waan fofokkottu adda addaa jira. Akka yaada fuulduraatti jechuudha. Wantoota kana sooftiweeriin to'atee yoo wanni kun bilbila kana keessa bu'e baasuu danda'u wanni akkasii godhamuu ni danda'amti. Inshaallah waan akkasiitis gaarratti hojjennu yeroo biyya. Sanirratti dalaguudha niyyaan jiru. Amma weebsaayitii adda addaa tan fokkottu moraalii namaatiif hin taane waan akkasii
yoo abbaan barbaade illee akka inni waan san argachuu hin dandeenyu godhu jechuu hin jiru. Akka waan sanirraa softiweera kanaatu yoo akka inni hin dandeenyu. Maasha Allah. Iddoo takka yaada furmaata, iddoo takka yaada dhaloota fayyadu ta'uu taa'a. Ni goota inshaAllah. Shakkiin qabaate. Dubbii reenfu itti gaafatamummaa asirra keenya maqaa daawwattoota halaal shayiin tanas furadhu. Qeebalees hin jira inshaAllah. Sheeka tokko akka Itoophiyaatti sheekota. Habbaa takka yookaan lama selekt gootee darsiilee isaanii ordara tafsiiraa haa ta'u ordara siiraa fiqii tajriida waan wantoota inni hagaammaa hawaasaaf gumaachisan yookaan viidiyoon qabaatee bifa viidiyootee appiidhaan bifa appilikeeshinaatiin wanni sun yoo godhame. Akka yeroo barbaadanitti akka waan barbaadan akka harkatan jechuudha. Waan barbaadan. Hasheeka sanii. Yaa hasheeka sanii fi dubbii. Dhimma islaamaa Oromiyaa kunis itti gaafatamummaa takka. Mee dhumarra namni galatoonfattu ni jira. Silaa ka galatoonfatan ka qacaloo galanii maluun ka galanii of rabbii ammoo nama naan jettee haa namni ni galatoonfadhu. Jalqaba ummaatiyya. Dhugumaa gaayichi abbaa kiyya ummaatiyya. Isaan gaayichi. Waa akka isaan naa godhu ni jiran kan ni hin beeka jechuu ibsuudhaaf malee galata osoo isatti hin galchaaf. Galata galchee hin danda'e hunduma. Ammoo beekeetiin jira waan biraan qabdanii beekeetiin jira sanuma ibsuudhaaf. Isaanuma saayiboota kiyyaa nama atillee nama hundaa'u jechuu nama jiru jechuudha. Haqa hiriyaa hundaa'u galatoonfachuun barbaadu. Atis yeroo ta'e aarsaa gootee asiin argamu keetiif hedduu takka galatoome. Jabaadhu fiixa gaaraa gubbaatti arginu. Anaafati yoo mul'uun leemeeta. Gaafa harka kanneeti. Sitti nu ta'a. Nkanu. Galatoo. Daawwattoota keenya kabajamoo turtiin dargaggoo Nabiil Abdii waliin godhaa turre kana fakkaata. Irra deddeebiin egaa appilikeeshina milkii akkasuma jaaloo fi gadaa jiru san pilee istoor seentanii. Buufachuudhaan ilma keessan jajjabeessuu ni dandeessan jenna. Torbaan dhufu qophii haarawaa, miira haarawaa fi keessummaa haarawaan haga wal garrutti nagayaan turaa jechaa islaamummaan waliidha roga cufaan dagaaguuf ta'isse. Salaamu alaykum. Alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbi jabaan sumaa. Khaliqa jabaan sumaa amriin hundi keetumaa si malee umaa. Ya Rabbi jabaan sumaa Khaliqa jabaan sumaa amriin hundi keetumaa si malee umaa. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi jabaan suma khaliqa jabaan suma amri hundite tuma simale huma. Galata khaya rabbi khanna fannite fayya meeka fayya wakkatte dhukkuba meeka fayya. Manne yaalaa ziyaarii ilaali waan achi iyyaa wanni isaan hawaan guddoon dhiiroo yoomumaan fayyaa. Alhamdulillaan ja'a rabbii khiyya rahmaanii qananiin finteen duniyaa imaana qabaannaanii fayyaa guutuu qabaatte bobbaat ittiin galaanii. Saani ni'maan gararreen ni dhufti wanni khaanii. Saani ni'maan gararreen ni dhufti wanni khaanii. Ya Rabbi jabaan suma Khaliqa jabaan suma amri hundi teetuma si malee humaa. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi jabaan suma khaliqa jabaan suma amri hundi teetuma si malee humaa. Laaleetiin akka taasii haala jireenyaa kana
habahi kasi bare ifni shinasi mana qan qube dabe ya khan khayu safashina khamila dabe gale namatu basa mana qan fa yaqama khanne fi rafudata qalbi bawli harkala kata awaya dubbi rabbi inu talim batranti akadibicha jabbi fayana mana sati barechi tolchi qabi alhamdulillah jaa kala takhaya rabbi ya rabbi jaban suma ya rabbi jaban suma khaliqa jaban suma amri hundite tuma simale huma huma amri hundite tuma simale huma huma alla alhamdulillah rabbil alamin ya rabbi jaban suma khaliqa jaban suma amri hundite tuma simale huma huma jirun karoite jae gar yu aralale nu ummani muslimata na yadu malle qaida la fajira taratti walif galle gara rabbi abdatu taka agabun bulle osofirin kamadi karshidi batatelle balamalla fajira kharrabbi wadagale akkanu ajajti an isa gabbaruda akabaila masini innis narazakuda sirroinu nufgarida numadide ifmida inni humanarkatu tirfifi khasarada ta'arat kisa ammo numafirradantara Rabbi jaban suma Ya Rabbi jaban suma khaliqa jaban suma amri hundite tuma sibale huma huma amri hundite tuma sibale huma huma alla alhamdulillah rabbil alamin ya rabbi jaban suma khaliqa jaban suma amri hundite tuma simale huma huma mehmana yala daqi hilali wanachi khaysa meka him fayu behe iti himame chisa khamfira qabu inu qabate walti inisa an huma qabne jira o pa rabbi hikisa ahati ho enyu sila maltu kasiva transa irrajalan kabenya dunia dumtu khaysa kabenya hunda oli ayya kabachu dursa garin tola rabbi sa fala gode devisa fayya rabbin khenne fin rabbu madalla sisa rabbi jaban suma Ya Rabbi jaban suma khaliqa jaban suma amri hundite tuma simale huma huma amri hundite tuma simale huma huma alla alhamdulillah rabbil alamin ya Rabbi jaban suma khaliqa jaban suma amri hundite tuma simale huma huma ijate tansir rasan takka gati silalte daqiqa humni bu'e fangam takkara katte mehu banarra basa jatte hangam chinkamte barme ka fayadamte umri walinjirate nanu te hunda la la bana chada chufatte nagad bite mo asmachi dam fidatte oso qabataf male in khanna muja amte namusamana tesa in fidu tatta fatte oso miskinaf male
من خنا مسجا أمتي سلا تجاري هندي مسكين مدومتي سلا قبطان هندي مسكين ما فيلتي يا ربي جبال سما يا ربي جبال سما خالق جبال سما أمرين هندي تيتما سماليه ما هما أمرين هندي تيتما سماليه ما هما ألا الحمد لله رب العالمين يا ربي جبال سما خالق جبال سما أمرين هندي تيتما سماليه ما هما عيسى خان الروغو دي أتي قوتو سيف خنه خان الريس سانجبه سجالة كان سيني قرمة خيسا جرتا فتنا كان خفنه والي ألقو دي ربي جروغا فنوف خنه إفجالة جيرانا خنه سامان فنه داباف متاهم بوفنو arkanne vimbatranno lachu egachu feti ofeinu male imbanu nu manni muslima akitiya manno milkin dugata sirri milki jenne himnu gafa azaba ma sanjala najabanu jannata samil koide bokonna khaysa gonu jannata samil koide bokonna khaysa gonu ya rabbi jabal suma ya rabbi jabal suma khaliq jabal suma أمري هندي تيتما سماليهما هما أمري هندي تيتما سماليهما هما ألا الحمد لله رب العالمين يا رب جبان سوا خالق جبان سوا أمري هندي تيتما سماليهما هما سماليهما هما سماليهما هما سماليهما هما يا الله